بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الليلة نحن مع أشجع رجل وفارس مر على وجه الأرض. Halkan seenaa keessatti galgala kana gooticha miilaan addunyaa tana gubbaa tarkaanfate, gootummaa fi dhiirummaa fi tarsiimoo waraanaa addunyaan takkaa argitee hin beekne, kan haga har'aatti kolleejjiiwwan Ameerikaa keessatti waraana barsiisuu keessatti siistamaaf tarsiimoon inni fayyadamu haga har'aatti leenjiin kennamaa jiru. من صحراء مكة المكرمة إلى قصور الروم وفارس، gammoojjii dhukkooftuu gaara dhakaatiin marfamte, biyya lagaa fi bishaan keessa yaane, margaa fi mukni keessatti hin biqille keessa, إلى قصور الروم, fooqiiwwan gurguddoo, gamoowwan jaarmaya haga masaraa mooticha Ruumii fi warra Qaysarii fi Kisraa seenee cabsutti tarkaanfate. إنه سيف من سيوف الله جل جلاله. Guraadee yookiin billaya yookiin sayfii sayfiiwwan Rabbii keessaa ta'e tokko. Moggaasa kana kan kenne dhaabbata Noobeelii osoo hin taane, waraqaa gaazexaa fi gaazexeessotaa osoo hin taane, miidiyaa addunyaa bocee paarlaamarraa waraqaa sartifikeeta kana ka kenne warra ardiirra qubate kanneen qofa osoo hin taane, إنه رسول الله. Maqaa fi moggaasa kallacha seenaa gubbatti adeemsa seenaa keessa ittiin beekamuun moggaasa kana ka isaa kenne rasuula Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. إنه خالد ابن الوليد ابن المغيرة ابن عبد الله المخزومي القرشي. خالد yoo jedhamu انتهت القصة, seenaan achi goolabama. Khaalid yoo jedhamu maal hojjate, maaltu hojjetame, eenyummaan isaa seenaa keessatti eenyu yoo jedhame, seenaa isaa bal'inaan kaasuun hin barbaachisu. Maquma isaa click yoo goote kulliin banii Aadam eenyu akka ta'e ni beeka. ولكن Khaalid suuraawwan, hojiiwwan, ashaaraawwan seenaa keessatti taarikni hedduun irraa achi dabee dubbatu kumaatama of duubaa qaba. خالد ابن الوليد ولد في مكة المكرمة. مكة المكرمة keessatti abbaa qabeenyaa, abbaa isaa Waliid ibn al-Mugiiraa, qabeenya akka lagaatti dhangala'u, ka akka rooba samiitti gadi harca'u, ka akka dikee biyyeetti lafa guute akka Makkaatetti qaba. وكان من أكبر أغنياء قريش, warroota Qureeshii keessaa, أغنياء warra مكة المكرمة keessaa yookiin abbootii qabeenyaa مكة المكرمة keessaa abbaa isaa ture. Rabbiin Suuratul Muddathir keessatti abbaa Khaalid ibnul Waliid qabeenya itti dhangalaase, ilmaan isaa badhaase jedhee, qabeenya isaa من مكة إلى الشام، من الشام إلى اليمن, qabeenya kana guutuu akka inni qabu Rabbiin ragaa bahe. Khaalid ibnul Waliid رضي الله عنه abbaa qabeenyaa kanarraa dhalate. Hiyyummaan beeku, rakkinaan agarre. Ganamaan uffata bareedu ofirratti argee, jiruu bareedduu habbuuqqataa, osoo takkaa imimmaan hiyyummaa isarraan harca'iin Makkatal Mukarramaa keessatti abbaa qabeenyaa keessaa shittoo afuufataa, aanan cirriiqqataa dhalate. Foon murataa, cooma nyaataa, ganamaan sayfii qabatee gooticha biyya Makkaa kan waraana qabiilaa yookiin gosa yeroo walitti buutu jiddutti cabsee gandatti ol galchu ta'ee haa mul'atuuf ganamarraa leenjii lubbuu qabu leenjisuu jalqabe abbaan. Abbaan من أهل النار, warra jahannami. سأرهقه صعودا, Waliid ibn al-Mugiiraati. Khaalid رضي الله عنه وأرضاه تربى. Bayna al-qaada, warroota waraana hoogganuun beekaman, warroota sistama lolaa beekan jiddutti guddate. Gaarren Makkaa lafa dhakaa goggogaa san qalbii isaallee akkasumatti gooysee, qalbuhu laa ya'rifu al-khawfa, sodaa hin beeku, ijji isaa sayfii fi waraana akka ibiddaatti belbelu fuulduratti walitti hin libsattu ijji isaa. Kana jiddutti dhalate Khaalid ibn al-Waliid. Bu'itha Rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam wa Khaalid shaab, osoo Khaalid dargaggummaa qabu, yeroo dargaggummaa eegaluuf jalqabe Nabi Muhammad ergaman sallallahu alayhi wa sallam. Haga isaan waggaa 13 Makka turan Khaalid gurraanillee ijaanillee gara Nabi Muhammad hin laalle. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haajara min Makka ila habiibatihi al-Madiinata al-Munawwara. Jaalalli isaa gara Madiinaa gaafa godaanan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waraana gurguddaa lama achitti godhan. Tokko Ghazwatu Badrin al-Kubraa. Khaalid warroota Qurayshii Nabi Muhammadiin cabsuu bahe wajjiin irree guddicha Qurayshii ta'ee Makkata al-Mukarramarraa karaa Juhfaatiin dhufe dirree Badriitti Nabi Muhammadiin waajaha Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fuula keessa dhaabbate. Gaafa san cabanii haa galan malee Khaalid harka dheeraa qaba, lola san cimsee jabeessee yeroo jalqabaatiif Islaama fuuldura dhaabbatu keessatti. Thumma aada Khaalid ma'a kufrihi, kufrii fi shirkii isaa wajjiin baadhateetuma warroota jeyshiiwwan gurguddaa, warroota waraanaaf yeroo jalqabaa hin seenin ka fagoo dhaabbatanii waraana gurguddaa, wayta waraanni danfee oowwe, wayta okkoteen waraanaa danfite, warra waraabatuu beeku qofa Qureeyshii walitti qabdee keessaa Khaalidiin afaan gubbaa keessee waraana isa duuba keesse. Khaalid ibnul Waliid lola Uhud keessattillee Nabi Muhammadiin fuuldura dhaabbate. Warroota gaafa san cabiinsa fokkataa seenaa keessatti gaafa dirree Uhud sababa ta'e keessaa tokko Khaalid ibnul Waliid. Khaalid sahaabota Jabal Arrumaatiin gubbatti hafan, gaara warra xiyya darbatu jedhanii Nabi Muhammad achi gubban ramadan lafarraa qulqulleessee, sababa sahaabaan 70ni yookiin haga 100tti, sahaabaan 70ni warra Muhaajiraa fi Ansaararraayi, warroota gosa addaddaa khaassatan sahaabota Habasharraa ta'an wajjiin haga 100ti jedha ulamaa'ni warri gaafa lola Uhud shahiidummaa goonfate. Sayfiin Khaalid guyyaa sanillee lafee fi foon sahaabaa keessa seentee dhiiga gadi nayxe. Garuu Rabbiin Khaalidiin dirra isaa gaaf san ni oolche, hin halaakamne, hin cabne. Of duraaf gumaachaaf isa kaa'ate Rabbi. Sayfiin isaa sahaabaa waraantullee inni guyyaa tokko sahaabaa ta'uu ta'a. Khaalid deebi'e gara biyya Makkatal Mukarramaa. Waggoota dheeraaf achuma keessa ture. Lola xixiqqoo gosa Qureeyshii jiddutti, Banii Haashim jiddutti ka'u jiddutti hirmaataa gosa ofii kabachiisa. Khaalid ibnul Waliid radiyallahu an gaafa hijraa waggaa 7ffaa gara afaan 8ffaatti, ba'da sulhil Hudaybiyya, erga waliigaltee Hudaybiyyatti gaafa kaan Qureeyshii fi Nabi Muhammadin jidduu, Hudaybiyyaa jechuun Jidda yookiin Jadda magaalaa sanirraa baatee walakkaa jidduu Makkaatii fi Jiddaa wayta geessu harka bitaa mirgattillee naannoon sun bakka har'a mana hidhaa Shumeysii jedhamuun beekamu, Hudaybiyyaa, bakka Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam mukkeen naannoo san jiran keessatti sahaabaa 1500 irbuu irraa fuudhanii, laqad radiyallah, Rabbiin irraa jaallate warra gaafa san, idh yubaayi'uunaka tahta shajarah, gaafa jarri harka keetiin harka ofii qabatanii waadaa jiruu fi du'allee gaaf san sii seenan san Rabbi irraa jaallate, cufti isaaniitu warra jannataati kamaa qaala sallallahu aleyhi wa sallam. Khaalid guyyaa san booda amane. Obboleessi Khaalid ibnul Waliid Al-Waliid ibnul Waliid kataba risaalatan bi midaadiin min dumuu', akka waan maddaan qalamni inni ittiin keessaa caphu sun imimmaan onnee isaa tahee, obboleessi Khaalid akka waan imimmaan onnee cobsee qalamni. Barreesse jechoota waraqarratti nafin ta jismii Kaalidi dhumuu deemtu. Yaa obboleessa kiyya, aqliin kee aqlii Islaamummaa didu natti hin fakkaatu. Nabi Muhammad erga ani isin biraa isaan bira dhufe hedduu waa'ee kee na gaafatan. Ati amma namuma Islaamummaa diduu, ati amma namuma Islaamummaarraa gara galuu, yaa obboleessa koo koottu jedheen. Dubbiin tun waraqarratti nafne. Qaama Khaaliditti dhumte. Qubee fakkaattullee ashaaraa seenaa Khaalidiin keessatti taate. Farda yaabbatee Makkaa, biyya gootummaan, jabummaan, dhiirummaan keessatti beekamu, jabummaan iimaana caalu gaafa jabummaa keetii wal bira madaalame, ulfinni Islaamummaa caaluu ulfina kee ka kufrii fi shirkii fi faasiqummaatii wal bira madaalame, kun kophee jala ta'ee kun kallacha yookiin mataa gubbaa ta'a. Khaalid ibnul Waliid jabeennaa fi faaruu gara gosaa fi ganda isaatiin goonfatee harataa ture san guutuu isaa fadassaaha alal ard, dachirra dhaabbatee lafatti gad naqee, farda isaa yaabbatee Makkaa gaarreniin marfamte keessaa gulufee jalqabe ila madiinati Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam, gara magaalaa Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Khaalid dhufaa jiraachuu karaa obboleessa isaatiin dhagayan. Wasala Khaalid, Khaalidin dhufe. Nabi Muhammadiin bira gahe. Sayfii isaa ceekurra baadhataa, keessa kanaan nadaamahaa dhufee Nabi Muhammadiin bira gad jilbiiffatee taa'e. Har'a ammoo loluun dhufne, akka ati ergamaa Rabbii taate ragaa bahuu dhufe, yaa Rasuula Rabbii jedheen. Gammadan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khaalid abdun, gabricha gaarii, sayfun min suyuufillaahi, waraana yookiin meeshaa waraanaa keessatti sayfii jedhamu gadaa san keessaa waraanota gurguddaa Rabbiin ardii tanarraa qabu tokko keessaa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Khaalidiin kaana sayfan fi yadi alqabiila, sayfii harka gosaa akka feete olii gadi ooftee dhiiga zulmiitiin gadi nayxu ture Khaalid gaafa dukkana kufrii keessa ture. Thumma asbaha Khaalid sayfan fi yadi samaa, sayfii gubbarraa gadi hiixamee samiin akka waan ardiin loltuu ta'e Khaalid ibnul Waliid. Khaalidii osoo Islaamummaan seeninii alladii qad yaktafii fi rimaali Makka ismu haadha ism, maqaan kun biyyee Makkaa keessa dhukata ture. Islaamummaan maqaa Khaalid jedhu kan achii ol fuutee iimaanaan dhiixe. Khaalidiin kallacha seenaa gubbaa keesse. Ni jalqabe achi booda dhiirummaa, akkuma gaafa inni lola eegaleen Islaama keessa seenee miseensa sayyida addunyaa kanaa Nabi Muhammad ta'e sallallahu alaihi wasallam, lolli Mu'taa jedhamu eegale. Lolli Mu'taa sahabaa 3000, garuu warri sahabaa 3000 loluu dhufe 200,000. Kuni iskiriiptii fiilmiif yookiin diraamaaf bocan fakkaata malee haqiiqaa ta'ee duniyaa tana gubbaa dabre hin fakkaatu. 3000 200,000n maal jedhee lola? Gaafa kana gootota urjii sahaabaa Nabi Muhammad sayfii harka kaahanii in qutila Ja'far, in qutila Zaydun, yoo Zaydi shahiide Ja'far haa fudhatu, yoo Ja'far innillee shahiide Abdullah ibn Rawaahaa haa fudhatu jedhanii, sadan dhiirran leencota harka kaahanii nama 3000tti kennanii Rasuulli Rabbii gadi bobbaasan. Khaalid gaafa kana warrootuma lolchiifamu keessa jira maree warra lolchiisu keessa hin seenne. Dhufee dirree wal gahe afaan. Seenaa bal'aa keessa hin seenu. Wayta Nabi Muhammad Madiinaa taa'anii urjiin sahaabaa gurguddaan sun tokko kufu, Zaydillee kufe yaa sahaabaa tiyya jedhan Rasuulli Madiinaa keessa taa'anii. Erga Zaydi kufee Ja'fartu ol fuudhe alaabaa teenya jedhan. Ja'farillee harki lamaan irraa citamee, muramee, garaa keessa waraanamee duubaan sayfiin baanaan alaabaa lafa osoo hin kaahin Abdullah ibn Rawaahaa fuudhe. Abdullah ibn Rawaahaallee lolee lolchiisee geeraree keessa deemee danfisee osoma akkasi jiru innilleen shahiide. Alaabaan hin kufne, thumma akhadha arraayata sayfun min suyuufillaah. Alaabaa. Tana akka isiin lafa hin geenye, isiin hin kufne, seeyfii Rabbiitu lafaa fuudhe jedhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam. Waraana 3000 saniin nama 200,000 cabsee jalqabaaf seenaa guddicha dirree Islaamaa keessatti galmeesse. Khaalid ba'da sanii loloota gurguddaa seenaa keessa beekaman akka hangafaatti har'a Ameerikaa Koollejjiiwwan waraana leenjisan keessatti akka seenaatti, akka qajeelfamaatti, akka gorsaatti waraanaa kennamu sa'aatii amma nuti jirru kana keessa lola gaafa Yarmuuk. Lola Yarmuuk lola yeroo jalqabaatiif dirree Jaziiraa Arabaa biyya Jaziiraa Arabarraa gara biyyoota biroo tarkaanfate keessaa tokko. Lola Yarmuuk nama 100,000 ykn 200,000 jala waan gahu nama 60,000 qofa qabatee waraana isaa bakka adda addaatti qoodee waan isin ajaa'ibu Khaalid gaafa lola Yarmuuk waraanota inni bakka adda addaatti qoodee bifa birgeedii birgeediidhaan gaarreen ol aanaa, gaarreen gadi aanaa, laga gad bu'aa hunda fayyadamee lafa tarsiimoo lolaatiif ta'u dursee qabate. Khaalid kennama Rabbi isaa kennerraa osoo aduwwiin tarsiimoo hin bocin yaqra'u uquula a'daa'ihi sammuu xilaata ykn diina isaa qara'a jedhan Khaalid. Osoo namni tarsiimoo hin baasin, tarsiimoo jarri lolaaf boccu osoo bocamee lafa hin bu'in Khaaliddu guutuu harkaa guba jedhan fiilmii isaanii. Khaalid gaafa san. Waraana isaa qooduu keessatti waan isin ajaa'ibu, tulluu takka waraana tokko duuba kaa'e, birgeedii tokko. Birgeediin kun maal dalaga? Hin lolu, hin socho'u, achuma dhaabatee awwaara kaasa. Kottee fardaatii fi kottee namaati. Awwaarri asii samitti dhaabatu tulluu duubarraa, jayshii waraana biyya kaanii waan waraanni guddichi dhufaa jiru Khaalidiif ka deeggarsaa jedhanii, Awwaara sami dhaabate kana arganii gadi jedhan. Khaalid warroota kaan bakka bakkatti awwaale kaan itti bobbaasee lafa san namni arge lafa dhooqa guddicha gaara lamaan jidduu jiru ka gamana dhaabbattee yoo achi laaltu barzaafii Suuriyaa laaltu, barzaafiiwwan Suuriyaa keessaa biqile laaltu, boolla sani gadi naqee waraana hagas baay'atu bishaanitti bobbaasee Waraana 200,000 daaraan bubbeen fuute godhe Khaalid ibnul Waliid. Khaalid akka kanatti waraanota gadaa Rasuula Rabbii gaggeeffame waraana Mu'tarraa qabee erga Nabi Muhammad duniyarraa deeman sallallahu aleyhi wa sallam waraana guddicha Abaa Bakri kophaa isaa ittiin rakkate kamaa qaalat Aa'ishaa As-Siddiiqaa bintu Siddiiq Al-Mubarra'a min fawqi sab'i samaawaat radiyallaahu anhaa wa ardaahaa. Aa'ishaan abbaa isii Abii Bakri irraa wayta haasoftu gaafa Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam duniyarraa dabranii wanti Araba ta'e hundi Islaamummarraa garagale. Biyya sadi malee Makka, Madiina, Xaa'if. Biyyoota sadan tana malee warri Yamaamaa, warri Najdii, warri Bahreeynii, warri Hajar, biyyoonni adda addaa Islaamumma irraa gara galte san waan jette Aa'ishaan waan Abaa Bakri gaaf san baadhate. Wallaahi law ulqiya alal jibaali osoo gaararra darbame wanti Abii Bakrirra kaa'ame sun latahaddama silaa gaarri hin diigama jette wanni Abaa Bakrirra bu'e cinqarraa rakkorraa jechuudha. Gaafa kana garuu Rabbiin sayfun min suyuufillaahi sayfii Rabbii ka ta'e Khaalidiin Abaa Bakriin cinaa kaa'e. Biyyoota fassayxee jallattee Islaamummaa keessaa baate hunda Khaalid irra deemee fardaan golufaa hunda isii addabee tartiibessee hunda isii Islaamummat deebisaa radiyallahu anhu wa ardaah haga kilomeetirii 800 ol sahaabota gara 12,000 Ikrimaa fi Sharahbiil bin Hasnaa qabatee dirree ma'rakaa ganda Musaylamatul Kadhaab warra Banuu Haniifaa warra Banuu Tamiim waraana guddicha lafa ibidda gogaa san keessa kilomeetirii 800 deemee har'a Yamaamaan sun naannoo Riyaad, Riyaad irraa gad baatee kilomeetirii 40 deemtee itti dhayxa. Haga Madiinarraa Riyaadiin dhaqe Khaalid ibnul Waliid radiyallahu anhu wa ardaah. Waraanota gurguddaa min sahraa'i Makkah futuuhaata. Banamiinsa injifannoowwan gurguddaa gadaa Abaa Bakrii, injifannoowwan gurguddaa gadaa Umar ibn al-Khaxxaab, Iraaq, Faarisiin, Ruumiin, imbiraatoorri kun, impaayirri gurguddaan Shaami kan akka gaaraatti dhaabbatu, ka jeyshiin ardii kanaa tokkochi dhufee tuquu sodaatu, saqaxat taxta qadamay Khaalid ibn al-Waliid, miila Khaalid ibn al-Waliid jalatti kufe. Yaquulu Mu'aawiyatu ibn Abi Sufyaan, Mu'aawiyaan waan jedhu Khaalid irraa wayta haasawu, Wallaahi law ra'ayta Khaalidan, Khaalidiin osoo argitanii yeroo inni waraana keessa fiigu, qeerransa beela'e fakkaata jedhe Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan, qeerransa beela'e jedheen. Ibnu Hajar al-Asqalaaniin Khaalid irraa wayta dubbatu, Khaalid laa yanaamu walaa yuniim, hin rafullee namallee hin raffisu jedhan Khaalid. Khaada akthara min mi'ati ma'raka, waraana ibidda fakkaatu 100 ol daake. Akka seenaan gariin himutti 130 jedha seenaan. Khaalid ibn al-Waliid lam yuhzam fi ma'rakatin qax, takka seenaa keessatti waraanota 100 ol daake keessatti daakuu malee takkaa cabee daakamee galee hin beeku jedhan Khaalid. Jismiin isaa Khaalidiin akka seenaan himutti adiidha. Hedduu rifeensa hin qabu areeda kana. Mataan isaa gara fuulduraa kanaa moluudha. Rifeensa duuba kanaan xiqqoon qaba. Jismiin isaa guutuudha. Sibiila fakkaatadhaan harki isaa kun. Dheerina jennaan gubbaa kana jira. Wayta taa'u waan dhaabbatu fakkaata. Wayta dhaabbatu waan yaabbatu fakkaatadhaan Khaalid ibn Waliid jismiin isaa guutuu ta'urra. Nama nyaatuuf namatti akka waan deemu ganamaan Rabbi qopheessee. Islaamummaan dirree hojiiti. Bakka biraallee leenji'ee dirree Islaamaa dhufee leenji'e, hojjate Khaalid ibnul Waliid radiyallaahu anhu wa ardaah. Aktharri irra hedduu warra taarika barreesse Khaalid ibnul Waliid aakhira umrii isaatitti ardii Shaamitti gale. Ardii Shaam keessa ganda Himsi jedhamtu qubate. Ijoollee muraasa qaba. Khaalid mana hin ijaarranne. Makka keessaa mana biyyee hin qabu. Shaamiin keessaa masaraa fooqii hin qabu. Manni Khaalid ibnul Waliid khaymatun tubnaa alaa turaabil ma'raka fi awwalil leyli wa tutwaa ma'al fajr. Manni Khaalid ibnul Waliid carqii laaftuu takka muka lamaa sadii hidhamtee galgala wayta aduun gad dhiite dirree qabsoo irratti hidhamtee wayta lafa aduun baatu maramtee achi darbamte dirree waraanaa irratti manni Khaalid ibn Waliid. Maa banaa baytan min hajar bal banaa baytahu min naaril harb. Mana dhoqqee fi biyyee isarraa osoo hin ta'in ibidda belbelu irraa mana ijaarrate Khaalid. Khaalid gaaf duniyarraa deemu lafa hin qabu, mana hin qabu. Garuu mana qalbii nama hundaa keessatti ijaarrate, seenaa lafarraa osoo hin taane nafarraa qaba Khaalid ibnul Waliid. Waraana 100 ol lolee dhukkubsatee ciisee. Naama calaa firaashi beytihi almutawaadi. Ta'aalaw mee akka waan argaa jirruu haa fakkeessinu mee. Akka waan Shaamiin dhaynee lafti aduun dhiite golgola. Lafti ishaa'iin achi dabre. Manneen qaqal'aa, manneen xixiqqaa tokko mana biyyee mutawaadi'e giddu galeessa tokko mana biyyee tokko Yoo nu ol seennu mana ibiddi wahii akka waan keessaa bobahuu Khaalid firaasha irra ciisu jira. Khaalid ibnul Waliid maal jedha mana keessaa? Haadhal jismu qaamni kun waraana 100 ol daake. Rabbii lubbuu Khaalid harkaa qabuttiin kakadha. Qaama kiyya kanarraa Bakki fayyaan tokko hin jiru, kuun sayfiin muramee, kuun xiyyaan diramee, kuun eboon waraanamee, qaamni kun tokki fayyaa hin qabu. Jechuun qaamni Khaaliduu dirree waraanaa fakkaata jechuudha. Qaamni Khaalid kaan ka kufe, kan ka waa irra kufan, kan ka waa waraanan. Kaan ka waa isa diran, kaan ka waa isa muran. Radiyallaahu an jismihi, radiyallaahu an ismihi, radiyallaahu an a'maalihi, hojii isaa hunda Rabbi irraa haa jaallatu. Waraana 100 ol lolee qaamni kiyya kun bakki fayyaan tokko hin jiru. Har'a anumatu amuutu kamaa tamuutu al-ajaa'iz wa fii ba'di ar-riwaayaat qaal amuutu kama yamuutu al-ba'iir, akka gaalli yookiin riwaayaa gariitti akka waan harreen ciiftee duututti amma anaa waraana dirree 100 keessa gulufetu mana keessa ciise akka harreetti du'a jedhe Khaalid. Falaa naamat a'yunul jubanaa, ijji gantuu, ijji luuynaa, ijji gadhee, ijji sodaattu waa hin rafin jedhe Khaalid ibnul Waliid. Maal jedhe? Firaasharraa ol ka'ee nan yaadadha jedhe, gaafa urjii samii ilaalaa biyyee ardii ma'arakaarra ciifnee antadhiru alfajra, subhii, biiftuu ganamaa eeggannu. Biiftuu ganamaa san wanni qalbiin keenya dheebotu immoo aduwwii irratti farda gulufsiifnee aduwwii Rabbii adabsiifnu nan hawwe jedhe Khaalid ibnul Waliid radiyallahu anhu wa ardaah. Khaalid ka'annahu yu'aatibu sayfahu alladhii saddahu ani shahaada, akka waan seeyfiin isaa tun isa gantee wareegamummaa argatuu didee wahii, akka inni wareegamummaa hin arganne seeyfiin isa gantee, akka waan seeyfii komataa jiru, osoo of tuffatu, osoo ofirratti gaabbu, firaasha irra gangalatu, aakirri hafuurri Khaalid ibn al-Waliid dirree hundarra fiigee barbaadullee ni diddee, bakka 100 olitti firaasha irratti itti dhufte. Shahaadaa qabatee, hafuura fudhatee, hafuura baafatee, wadda'a addunyaa a'zamu baxalin marra alaa wajhi al-ard maa marra mithluhu, ka akka isaa goonni duniyaa tanarra hin dabrin ba'da rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam dabre duniyaa tanarraa. Maata baxal, maata al-baxal, gootichi du'ee jira. Walaakin dhikruhu hayyun fi quluubinaa wa bayna suxuuri taariikhinaa, sarara qalamni barreesse seenaa hunda keessaa achii ol aara Khaalid radiyallahu anhu ardaa. Khaalid jasada isaatu duniyarraa dhabame hunda mataa nama muslimaatii miti, mataa yahuudaa fi nasaaraa hunda keessa jira. Khaalid hunda caala waraana cabsuu fi waraana dhahuu caala wanni Khaalidiin Khaalidiin godhe jedha warri seenaa, ka inni aduwwii isaa injifatu caala ka inni of injifatetu Khaalidiin isa godhe jedhan. Gaafa Umar ibn al-Khaxxaab waraana guddicha san fuuldura isaa dhaabbatee qophaa'ee dhaabbatu, xalayaa Madiinarraa itti ergee bu'i jedheen angorraa, hoggansarraa. Ni boohe Khaalid. Maaltu isa boochise beektu? Cuziltu fillaahi, Rabbumaaf angorraa bu'e jedhee. Angorraa darbame jedhee itti gaafatamummaa Islaamaa hin darbine. Akka har'a gariin keenya gaafa kabaja dhuunfaa dhabu, kabaja dhuunfaa dhabe san dhimma ummataatti as garagalchee, dhimma amantiitti as garagalchee amantii fi ummata irra deemu. Angorraa bu'e malee khidmarraa hin buune Khaalid. In beeka akka dubbiin diin khaddamuu malee ol koruu fi gad bu'uu miti. Diin kana sarraatanyaa ta'uudhaaf dubbiin malee ol kortee gad buutee ol si korsiisanii gad si buusuu keessa hin jiru. Allamanaa Khaalid. Allamanaa Khaalid. Wanni Khaalid nu barsiise, gootummaa jechuun maraatuu fi wacuu fi iyyuu osoo hin ta'in tarsiimoo fi marii fi wal mari'achuu fi wal faana bu'uu keessa akka jirtu Khaalidtu nu barsiise. Khaalid ibnul Waliid gootummaan, jabummaan, humni qaamarra osoo hin taane ejjennoo fi sabrii keessa akka jirtu Khaalid ibnul Waliidtu nu barsiise. Khaalid namni haga fedhe jabaa tahee bakka biraatti faarfamee, bakka gadhee fi fokkattutti gatii argatee, gaafa haqa arge immoo waan argate san hunda lafa kaahee dhugaa dhuguu san Khaalidtu nu barsiise. Osoo gandatti faarfamu kabajaa fi ulfina gatii guddaa qabu lafa kaa'ee Nabi Muhammadiin bira dhufee nu barsiise Khaalid ibn al-Waliid radiyallahu anhu wa ardaa. Allamanaa Khaalid, wanti Khaalid nu barsiise humna qabduun laafina keetii wajji, jabeenya keetii wajji, qabeenya keetii fi dhabeenya keetii wajjillee diin kanaaf waa gumaachii sammuu seenaa keessatti hafi, dhalootaa keessatti hafi. Khaalid ibn al-Waliidtu nu barsiise. Khaalid dhoqqee keessa turanii, cancala keessa turanii, bakka fokkattuu keessa turanii, hattaa walaw qatalta sahaaba, osoo ma'siyaa dalaguu bira dabartee sahaabaallee ka ajjeeftu taate, ati dhuftee yoo toobatte Rabbii sii araaramuuyyuu miti sadarkaa kee taarika keessatti akka hambisu Khaalid ibn al-Waliid nu barsiise. Wanni Khaalid nu barsiisu osoo barsiisonni hundi wal gahanii barreessanii waan Khaalid nu barsiise daangaa isaa hin dhaqqaban. Radiyallahu an Abi Suleymaan wa radiyallahu an sayfin min suyuufi Rahmaan. Radiyallahu an Khaalid ibn al-Waliid. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.